Ashama argafuune akkam jirtu hordoftoota kiyya nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo mana jirtanitti biyya jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu nagaa kootii rabbiif haa galatu arra viidiyoo tokko qabadhee isinii dhufee jira maalinni inni hojjetan zayitii mataa kiyyaa hojjechuu barbaada zayitii mataa kiyyaa hojjechuuf maal akkana barbaachisu qurunfudii animmoo bismaara akka jiraatini abishiidha qimamii gurraacha animmoo xuraasmudii jedhama beektu namni hin beekne jiru na baala kana maqaasaa baala kana maqaasaan beeku dhifama wajjiniin nyaata wajjin hojjetama baay'ee barbaachisaadha bareedaadha jechuudha mataadhaaf innaa ዋና በርባቺሳ ኢሳ ከነ ጀቹዳ ሮዝመሪ ወይንሞ መጥበሻ ጀቹዳ ሮዝመሪ ጀቹ ዘይት ኢሳ ብቱዳፍ ዘይት ኢሳ ባዬ ውዲዳ መነቶ ጀኔ ፈየደሙ ደንዴኛ ጀቹዳ ኑቲ ሱፐርማርኬት ከሚዩ አርጋቹ ደንዴሱ ባዬ በርባቺሳ ለማታ ኬኛፊ ዘይት ብቻ ወጅን ሶንታኔ አካ ብሻ ወጅንስ ደፍፈሜ አን ወጅኒን ፈየደሙ ደንዴሱ አካ zayitii qofa wajjin miti jechuudha kan mataadhaaf fayyadamnu baay'ee barbaachisaadha baay'ee bareeda jechuudha mataa keenyaaf innaa isaa immoo qurunfudii daakuu hin dandeenye garuu xiqqoo ishiin caccabsaa jechuudha akka wal fudhatu moye kechatti xiqqooshi caccabsaa jechuudha እና moye keessatti xiqqooshi caccabsaa jechuudha wanno qurunfudii daakuu hin dandeenye garuu እና ጥቆ ሸርከት ናጀለ ጅራ ስለቁም በርባኔ ከዛን ኢሳከና አከና እራ ሸመጠጣችሁ እንከራ ሰውን ደወሊ ነቃዴ erga kana akkana qopheeffadheen booda zayitii weeraa fidadhee itti naqaa jechuudha dukkanaa jedhu kana malata jechuudha zayitii sin zayitii barbaadaniin fayyadamuu dandeessu zayituma nyaataa ta'ee zayitiin boqqolloo baay'ee bareedaadha zayitii boqqolloo argattan itti fayyadamu kunis baay'ee bareeda kiyyaan jechuudha na akkanatti erga qopheeffadheen booda gaazirra godha xiqqooshi qannasee jechuudha xiqqooshi qannasee duratti muddin irra godha
jechuudha. Namni ta'ee ol nyaatee xiqqoo xiqqeedhutti daqiiqaa kurnan tokko daqiiqaa 10-15 xiqqoo gaazii paawarii isaa qannasee akkana ta'ee ol nyaata jechuudha. Anna akkana kan takka jira. Gaaziin baay'ee jala du'aadha jechuudha. Baay'ee Nah, hingga merafuda bayi tentu sinin teda hadlu satu jiji rajra bayi tanta kata ke sinin teda ayah bagus sudah fada bayi dafa gona nun tanta kata ka enam mati koshi koru ega yo korre بالقادي وبنجار موسي انو قدادو قبدوتي نقه ايش تكو قريجرا እና ማለም በርባችሳ ጫርሙሲ ቁልቁሉ ደቹዳ ላስቲክ ሚቲ ጫርሙሲ አከና بالقادي አከና ልቅኔ ጉጉፋኔ ቆቤፈና ደቹዳ እዛ ሰቲናቅና አላገናሜ እና አከነ ጫርሙሲት ነቀዴ ዝራ ጀቹዳ ልገ ጫርሙሲ ነቀዴ አረንዲ በታሙ ቱርቤ ተኩም ቦዳ ይሆንሞ guyyaa afur guyyaa shaniin booda jechuudha wal nyaatu akka inni wal nyaatu fi teechisa jechuudha. Guyyaa shan torbee tokkoof qadaadamee taa'a. Firiijii keessa bakkee qorraa osoo hin taane lafuma jechuudha bakkuma ho'a. Qilleensi sila uffuu amma firiijii keessa hin godhu lafuma godha jechuudha. Isiniin jedhaa. Akka gaarii wal nyaatee baay'ee bareedaadha. Akkanatti zayitii mana keenyatti fayyadamne dibachuu dandeenya jechuudha bituur. Amma wanti roozmarii zayitii roozmarii kan jedhamee gurguramu bilqaadii xiqqoodhaan baay'ee guddiidha. Yani akkanatti immoo zayitii weeraa yookaan immoo zayitii boqqollootiin mana keenyatti zayitiin mataatiinis kokkonaatii wanta barbaadde zayitii naaf ta'a jettanii na bakka mataa kiyannaa fi mijataadhaan tasmaama'aa jettanii yaaddan jechuudha. Akkanatti mana keenyatti hojjannee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Baay'ee ol nyaatee jira halluudha jijjiire jechuudha. Xuquraas mudiinis bareeda mataadhaaf qurunfudiin jarroota kana zayitii qofa bichaa osoo hin taane wanta barbaanne bishaanis daffisnee mataa keenyaan maasaajii gochuu dandeenya jechuudha. Bishaan qofaan jechuudha. Isaan kana hundumaa walitti naqnee abishii kaasee jechuudha. Ani amma qopheeffadheen han jira mataa koo qurunfudii inna maxabashaa kanaa fi intani jechuudha. Abishii isaan sadeen kana walitti daffisee xuquraas mudii qurunfudii isaan sadee walitti danfisee mataa kiyyaatti hin biifa yeroo hunda jechuudha. Galgala gisee mataa koo filadhu yeroo hunda mataa keenyas dhiquu miti. Yeroo hunda mataa keenya yoo dhiqne mataan hin dhumaa jechuudha. Keessattuu bakkee biyya ormaa yoo jiraattan ho'a bishaanis baay'ee badaadha. Na akkana kana fayyadamnee yeroo hunda mataa keenya yoo dhiqannu wanna dibata tokko bakka biyaansi keessatti torbeetti haal tokko yoo fayyadamne baay'ee bareeda mataa keenyaaf jechuudha. Amma kuni baay'ee yeroo baay'ee naaf ta'a jechuudha. Qorree akkana wanna ta'e jechuudha.
jennee itti gad dibuu osoo hin taane waan tokko yoo fayyadamnu mataa keenya dibnee maasaajii gochuu akka gaariitti daqiiqaa 10 bakka haga dandeenyu maasaajii gochuudha jechuudha mataa keenya waliin ittiin jechuudha. Immoo haga dandeenyu mataa keenya yeroo rafnu galgala yoo ishimees godhanne hiiknee fillee deebisnee ishimu mataa keenya filuu qabna yeroo hunda guyyaadhaan jechuudha. Akkanuma guyyaa 2 guyyaa 3 noo fille mataan keenya shaggaa miti filuun barbaachisaadha yeroo hundaa. Nah akkana sinin jedha yeroo hunda mataa keenya filuu qabna galgala fillee caafisa gonoggonuu qabna jechuudha. Akkamatti antiniitu caafii yeroo hunda mataa keenya dachaasnee hidhuus hin qabnu. Maaliifin mataan keenya yoo qabne malee akkasumatti laasaala yoontinii jenne boota dhaabada jechuudha. Na akkasasinin jedha viidiyoon kiyya arra kana fakkaata gaafa dibadhu sinitti agarsiisa. Maaliifin arra qadaadee sila ol kaa'uufu akkanumatti amma oqaa xiqqoo asila ta'eef akka banaa teechisaa yeroo qorree qadaadee akka gaarii qadaadee lafa godhaa jechuudha. Bakkee ho'aa kazaan torbee tokko kan immoo guyyaa firiin booda imbiibee dibadhaa jechuudha. Na akkasasinin jedha viidiyoo kiyya kana yoo jaallattanii warroonni viidiyoo kiyya mana kiyya faaraataatan subscribe naa godhaa na jajjabeessa. Warroonni kun immoo laayikii sheerii koomentii yaada keessaniif na barreessatoo na jajjabeessa isinin jedha sheer naa godhaa sanan jaalladha. Horaa bulaa fayyaataa. Ciao.